Akkana ijoolleen duuba ergaa ajaa'ibaa dabarsee barattoonni. Maasha Allah, ergaa Rabbii keenya faarsin. Egaa guyyaa afaan tanaa gosoota Ramadaanni jaalatu. Waan markaza tawbat, markaza da'waadhatti waa barachaa barumsa isaanii san warreen carraa argatanii barumsa hin baratiniif illee raabsaa irraa qoodafii jiran keessatti hundi keenya bakka takka ta'anii argamna. Warreen bakka kana irratti waamicha dhageessanii Ramadaana waliin simanna jettanii dhuftan hundi keessan, inshaallah Rabbi isin irraa haa jaalatu. Deemsa keessan deemsa barakaadhaa, dhufiinsa keessan illee dhufiinsa barakaa Rabbi isin haa godhu. Warra akkuma as taa'ee sagantaa kana dhaggeeffatu jirutti, inshaallah Ramadaana illee taa'ee soomana Rabbi isin haa taa'isu. Kanaaf gaa duuba Ramadaanni kuni waggattinis akka nutti deebi'a. Hangi inni nu bira turullee yeroo gabaabdudha. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gizee Ramadaana irraa haasa'u, hanga xumura sagantaatti inshaallah gurra keessan bantanii waa'ee Ramadaanatirraa hanga tokko sinqii akkaataa itti qeeballu fudhatu. Akkuma barametti gaa Ramadaana kana hawaasa keenya biratti Ramadaanni maashaallah bakka guddaadha qaba, beekamaadha. Hawaasni keenya Ramadaana akka gaariitti yoo ni fakkaataa itti simatullee dogoggoree simannaa Ramadaanaatiif hedduu lakkaa'amu hawaasni keenya beekama. Ramadaanni gisee asiin as dhiyaate hawaasni magaalaatiif baadiyyaa hundinuu adda addaatti Ramadaana simachuudhaaf qophii lafa dheertuu lafa jala jechuudha Ramadaanaaf qophaa'uudhaaf eegala. Kanaaf qophiin teenya Ramadaanaaf qophoofnu tun qophii akkamii ta'uu qabdii waan jiru garuu akkaataa ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam Ramadaana itti simatee jira. Akkaataa sahaaban ridwaanullahi alayhim Ramadaana itti simatantu jira. Nutillee hordoftoota isaanii waan taaneef akkuma isaan simatanis simanna. Malee akka lubbuun teenya itti simadhaa itti sun taanetti akka ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam itti simadhaa jeetti simannaa jechuudha. Ji'a Rabbiin uume 12 keessaa isa takka. Ji'a Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aalaa ji'a waggaa keessa 12 uume keessa ji'a irra caalaa kabajamaa ji'a godhee Rabbiin uume malee maquma ji'aati beeka Ramadaana gisee jennu kana. Ji'uma tokko kan Rabbiin uume jechuudha. Nuti garuu ji'a hunda keessatti Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aalaa gabroottan isaatiif buufata adda addaa kan dilii irraa hurgufatan. San keessaa tokko ji'a Ramadaanaa kana. Inni guddaan dilii namaa keessaa akkaan namarraa araaramu, buufanni namni akkaan dilii itti hurgufatu, namni dilii sitti guddattee, diliin sitti ulfaattee, ibaadaa sitti ulfeessite hundi yeroon ati dilii kana ofirraa itti hurguftu amma ji'a Ramadaanaa kana keessa. Ji'a Ramadaanaa kana keessa Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aalaa carraa sadii gurguddaa ilma namaatiif kenne. Carraa ittiin dilii irraa haqan jechuudha. Haqiinsa akkamii beektaa? Haqiinsa dilii guyyaa irraa kana oolanii kana qofa hin taane, dilii ji'a kana keessa qofa dalagee hin taane, dilii umrii keenya dalagaa ture. Kan gaafa nama waa dalagu, nama waa ballagee taklifaa yookaan malaayikaan irra ramadamtee waa barreessuu eegalterraa kaasee hanga yeroo ammaa jirtutti waan jiru mara sirraa haqu Ramadaana kana keessa carraa sadii subhaanahu wa ta'ala. Carraan sadeen sun inni tokko maal? Ergama Rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa qulqulluu keessatti maal jedha? Man saama Ramadaan iimaanan wahtisaabaa ghufira lahu maa taqaddama min dhanbihi. Inni tokko kana. Ergama Rabbi nagayaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu. Namni ji'a Ramadaanaa kana guutuu isaa soomane, yoo guyyaa 30 ta'es, yoo guyyaa 29 dhaabbates, guutuu ji'a Ramadaanaa soomane iimaanan, haala Rabbii isatti amanaa taheen. Wahtisaaban Rabbii isaa duratti beela fi dheebuudhaa fi waan lubbuun feetu dhiisuu hundaa'u Rabbi irra lakkaawwataa haala taheen namni Ramadaana guutuu soomane ghufira lahu maa taqaddama min dhanbi jedha Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Diliin isaa wanni dabre hundina maa taqaddama jedha. Diliin dabarte hundi isarraa araaramtii jedhe. Inni kun carraa tokko. Carraa guyyaa soomanuudhaan dilii teenya ta amma dura hunda irraa ittiin haynu inni tokko. Man saama Ramadaana jechuun garuu dubbii jabduu dhabe. Yoo akka tasaa guyyaan tokko sirraa hanqate kana argatu. Yoo soomanni guyyaa tokko bade arrabaan waan kana hin taane haalattee hojiidhaan waan hin taane dalaydee soomanni guyyaa tokko yoo sirraa bade carraa kanarraa kufteetta. Carraan kana tokko. Carraan lammaffaadha. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam man qaama Ramadaan iimaanan wa ihtisaaban ghufira lahu maa taqaddama min dhanbi. Carraa lammaffaa. Namni ji'a Ramadaanaa keessa halkan leeylii dhaabbataa ture laal man qaama Ramadaan hogga jedhu guyyoota Ramadaanaa kana guutuu dhagaanaa beeke jalqaba irraa kaastee hanga dhumatti osoo guyyaa tokko waqaaresinitti Ramadaana guutuu nama dhaabbatee halkan leeylii salaata witriitiin dhaabbatee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dilii isaa ka dabarte hunda Rabbiin irraa baala jedha. Carraa lammaffaa. Yoo akkana isaa soomanaan si jalaa irrate soomana guyyaa gariin sirraa hanqachuudhaan akka Rabbiin bira bu'anitti soomanuu dhabuudhaan soomanni kan kee irratee dabre kunis harkaa fudhate. Carraan sadaffaadha. Haleeluu kanaa halkan 29 yookaan halkan 30 halkanoota Ramadaanni qabu kana guutuu sun. Ka ammaan tanaa kun ammoo carraa irra salphaadha. Haffalliidha. Guyyaan isaatillee yoo beekamuu baate guyyuma 10 keessa jira. Guyyaa 10 keessaa tokkuma inni. Maal jedha Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam man qaama laylatal qadri iimaanan wahtisaaban ghufira lahu maa taqaddama min dhanbi. Namni halkan laylatul qadri halkan tokkicha halkan tokkicha qofa. Halkan Laylatul Qadrii san Rabbii isaa dura halkan dhaabbatee Rabbii isaatiif salaata sunnaadhaa witrii haja'amu san salaate ghufira lahu maa taqaddama min dhanbi sababuma halkan tokko kanaaf jecha dilii isaa ta amma dura dabarte hundi irraa haqamti jechuudha Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf soomana kana keessa Ramadaana kana keessa halkan waan amma dura daleeyde dilii hunda ofirraa hayxu halkan akkana kanaa jira. Kanaaf Gabrootan Rabbii yeroo hundaa muslimtoonni Ramadaana wanni isaan itti hawwanii jinni Ramadaanaa dhufu jira jedhanii masgida namni soomana dura laa tuqaddimu Ramadaana biyawmin walaa biyawmayni ergama Rabbii alayhi salaatu wasalaam soomana Ramadaana guyyaa tokkoonis hin dursinaadha guyyaa lamaanis hin dursinaadha eeggadhaadha Ramadaanni seenuu isaa waa lamaan nu mirkaneessa ergama Rabbii alayhi salaatu wasalaam Ramadaanni seenuu waa lama seeneeta inni tokko Jiini amma irra keessa jiru 30 guutuudha. Jiina Sha'baana 30 guunnan guyyaan itti aanu Ramadaana guyyaa takka jennee jenna. Ergamaa Rabbiitu nu hima alayhi salaatu wassalaam. Yooni ammoo akka tasaa jiini Sha'baanaa kun 29tti irra ta'e guyyaa silaa 30 nuti jennu san jiini Ramadaanaa asiin mul'ate. Ji'a irraa dhalate ijaan argine yookaan namoonni argee nu dabarse boru guyyaan Ramadaana ta'uun isaa mirkanaadha. Waa lamaan kana alatti akkanumatti soomana dura soomanuu qabna lafa jalatti qophaa'uu qabna jechuun hin jiru. Hattaa inuu maal jedhanii namni Sha'abaana kana jalqaba irraan soomanin gizee inni 15 bira kute gara soomanuu hin qabnudha. Kanaaf inshaa Allah Ramadaana kana keessa hadaraa wanni waliif dhaamnu maali? Barumsa jecha. Maaltu Ramadaana kiyya narraa balleessa? Maaltu Ramadaana kana tolcha? Ramadaanni maal? Inshaa Allah darsiilee adda kan Ramadaana kanaaf qophoofte irratti inshaa Allah hirmaannee akka barumsa irratti xiyyeeffannu dhaamsa gabaabaa isiniif dhaama. Jazaakumullahu khayran baarakallahu fiikum. Ulfaadhaa kabajamaa warra Ramadaanni barumsa na taasisu. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.